salphaa sitti fakkaata. Ergaa guddaa qabu. Walii galamti. Ergaa guddaa dabarfatu. Tokkoffaa uummanni keenya akkamitti akka diina balaaleffatu. Nama hubachiisan lammaffaa immoo bosonni keenya dawoo diinaa ta'uu akka qabu. Dawoo diinaa ta'uu akka qabne bosona naannoo keenya sagantaanee bosona keenya diinarraa bilisa gochuudhaaf ganda keenya aanaa keenya diinarraa bilisa gochuudhaaf hojii hojjennudha jechuudha. Kanaaf waan salphaa sitti fakkaatinaati gaafa gallus toora keenya eegnee sagalee abbaan sagalee qabu sagalee dhageessisaa diina balaaleffachaa gara magaalaatti ol deeminaa jechuudha. Kanaaf qophaa'ummaan keessan baay'ee namatti tola dhugaa. Yaa ta'uuti namni waan jedhamee akkaataa ergaan itti darbe rakkoo qaba. Eeboo goroddee waan qabu qabatee bahuu qaba jedhame. Ergaan darbe xiqqoo waan qaawwaa qabuuf inni kun rakkoon qabu. Guddaan kutannoo isin balaaleffannaa diinaa guyyaa har'aa taasisan baay'ee karaa ajaa'ibsiisaa ta'een baay'ee karaa namatti toluun gaggeeffame. Dhugaadha baay'ee namatti tola. Ammas kaleessa dheengaddas daangaa keenya eeggannee diinni lolutti seelin diinaaf harka duun kennin daangaa keenya eeggannee yoo nageenya irraa ammas biyyi kun kanuma keenya utuu nuti jirru uummanni keenya aanaan keenya gandi keenya